Jijjiirama ji'a 2 yookaan 3 keessatti wanta rifeensa keenyaa kennu rifeensa dheerachuu dide akkasuma fuulduraan nu jalaa dhumuu nu jalaa caccabuu nu jalaa haphatuu fi nuuf dheerachuu didee furmaata guddaa kan ta'e ishee nagaa faraara jaalalli waaqayyo isiniif baay'atu obboloota koo akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyo jiran isiniin jedha. Har'a immoo viidiyoo biraatiin deebi'een jira jechuudha. Asitti akkuma argaa jirtan wanta sadii tokko qopheeffadheen jira jechuudha. Inni duraa adiin sunni qullubbii adiidha jechuudha. Yookiin shunkurtii adii jedhu namoonni tokko tokko qullubbiidha jechuudha. Qullubbii eeggan quncisee akkas godheen qopheeffadhe akkasuma immoo qurunfudiidha jechuudha. Akkasuma immoo roosmarii yookaan muka foonii isa jedhamu jechuudha. Muka foonii kanarratti gaaffii tokko tokko kan na gaafattan gogaan hin ta'a jiidhaan hin ta'a gaaffiin jedhu jira jechuudha. Kanuma argattan fayyadamtu gogaas haa ta'u jiidhaa jechuudha. Kanuma argattan fayyadamtu rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Haala kanaan kana sadan eeggan qopheeffadhe. Qullubbii kana babbaqasaan jira jechuudha. Xiqqoo ishee babbaqasaan jira beekaa jechuudha. Zayitiin keessa galee wanta faayidaa qabu akka keessaa baasuudhaaf babbaqasaan jira jechuudha. Eeggan kana godhee booddee immoo waan goonu walumaan ilaalla gara fuulduraatti viidiyocha keessatti isiniin jedha. Akkasuma gaa namoonni baay'een kanarratti gaaffii gaafachuu danda'u jechuudha. Wanta kana dibadheen ofirra kaa'uu osoo hin taane torbeetti yeroo tokko dibadhee yookaan sa'aatii 2 sa'aatii 1 ofirra tursitanii ofirraa miicitu jechuudha. Torbeetti yeroo tokko dirqama fayyadamuu qabdu jechuudha. Qullubbiin baay'ee rifeensa keenya fiduutti gobbisuutti rifeensi keenya xankarri jedhee buqqee isaarraa akka salphaatti hin buqqaane nu gargaara jechuudha. Qullubbiinis akkasuma qurunfudiin dibatoonni nu mana keessatti hojjennee dibannu akkasuma buqqee rifeensaa fi rifeensa keenya walitti jabeessee rifeensi keenya akka salphaatti akka inni nurraa hin caccabne nurraa hin buqqaane baay'eetti nu gargaara jechuudha. Rifeensi keenya hamala wiigii qabaatee akka jiraatuu fi bifa bareedaaf gaarii ta'e qabaatee akka jiraatu nu gargaara jechuudha. Akkasuma galgalallee abbaan isinii mijatu qullubbii kana beebii heerii warri barbaadan galgala babbaqasitanii adda keessan kan kanarratti diddibattanii baay'ee tokko gaariidha. Beebii heerii qofa osoo hin taane dheeressuuf illee baay'ee gaariidha jechuudha. Haala kanaan qullubbii koo babbaqasachaa jira jechuudha. Eeggan babbaqasee booddee immoo gara viidiyoo isatti aanutti waliin darbinee waan hojjedhu wajjiniin ilaalla jechuudha. Wantoonni kun baay'ee gaariidha. Mana namaa kam keessattiyyuu kan argamudha jechuudha. Namni manaa dhabee jira jedheetu hin yaadu. Itoophiyaa keessa iyyuu baay'ee tokko jira jechuudha. Akka barbaadanitti bitatanii fayyadamuu ni dandeessu. Muka foonii tariitii namoonni darbanii bituu malu garuu obboloonni rifeensa fayyadaman harka caalaan hin bitu. Harka caalaan immoo nyaataafis illee baay'ee bitu jechuudha. Wantoonni kanarraa hojjetaman dibata isaa suuqirraa yookaan faarmaasiidhaa otoo gaafattanii harka caalaan isaa kan 5,000tu jira jechuudha. Haala kanaan birrii guddaa osoo hin baasin immoo mana keessatti rifeensa keessan kan fayyadu fireeshii kan ta'e yoo hojjetanne rifeensa keenya baay'ee jijjiira. Garuu immoo wantoota kanarraa kan hojjetame dibata suuqiidhaa yoo bittanuu rifeensa keenya hin jijjiiru. Normaaliidhuma rifeensumti keenya akka hin gonne dibachuudha malee jechuudha. Kanaafuu manatti yoo akkasiin hojjettanii fayyadamtan baay'ee tokko gaariidha. Asitti zayitii qopheeffadhee jira jechuudha. Asiin zayitii qopheeffadhee qullubbii koo gaditti naqachaa jira jechuudha. Eeggan babbaqasee fixee hundasaa kana qullubbiis ta'ee muka foonis ta'ee qurunfudiis haaluma kanaan itti nannaqaa deema jechuudha. Itti nannaqee eeggan deemee hanga torbee tokkotti achiin kaa'a. Hanga torbee tokkotti eeggan achi kaahee booddee dibachuun eegala jechuudha. Guyyaan miiccadhu dibadheenu rifeensa koo miiccadha. Gogaa rifeensa keessan gonkumaan miiccina isiniin jedhe. Viidiyoo kee irratti irra deddeebiidhaan nan dubbadha. Rifeensa gogaa miicuun baay'ee tokko rifeensa keenya miidha. Haala kanaan hanga torbee tokkotti ni tursitu jechuudha. Ni nan tursa. Hanga torbee tokkotti hanga inni itti wal nyaatee wanta faayidaa qabu isinii baasutti hanga torbee tokkotti achi keessu. Asumaan immoo qurunfudii kana yoo barbaadan daakuu dandeessu yoo barbaadanis fayyaa isaas itti naquu dandeessu jechuudha. Rakkoo tokko hin qabu. Ammas roosmarii itti naqachaa jira jechuudha. Haala kanaan eeggan itti naqadhee raawwadhee gadda tokko keeyadhee guyyaan barbaade nan dibadha jechuudha. Hunda kana walitti daatan rakkoo tokko wanta qabu hin qabu. Akkaataa isinii mijateef isinii danda'ameen wanta faayidaa qabu hojjetatanii fayyadamuu dandeessu harka keessaniin jechuudha. Kanaafiyyuu haala kana yaalaati fayyadamaa rifeensi koo narraa dhumee ishee fudhee deebiyyuu fudhadhee galaan jiru nan muree faana defaa kan nan jedhan obboloota baay'ee jiru jechuudha keessaanii. Faloota kana yoo fayyadamtan rifeensa keessan isinirraa dhuma osoo hin taane isiniif dabala ofirraa adduu osoo hin taane isiniyyuu darbitanii namaaf himtu jedhee yaada jechuudha. Keessumatti
biyyoota arabaatti rifeensi keenya sirriitti qabaa barbaaddi jechuudha. Baay'ee tokko miidhama rifeensi keenya achitti. Wantoonni nu fayyadamnuu fi haalli nu keessa jiraannu mijataa miti waan ta'eedhaaf dhiphina rakkoo garaagaraa fi dadhabbii baay'ee keessa waan jiramuu fi haala salphaadhaan rifeensi keenya akka miidhamu nu taasisa jechuudha. Asittis illee akkasuma qabachuun dirqamadha jechuudha. Wanta cubbuu ta'ee fi wanta hin barbaachisne tokko bakkee irratti binnee isa cubbuu ta'e fayyadamuu irraa isa cubbuu hin qabne kan keenya yoo kunuunfannee ittiin deemne wanta tokkodha jechuudha. Rifeensi keenya immoo dheerachuu osoo hin taane biftumti rifeensa keenyaa rifeensa bifa miidhagaa badhanne yoo deemne iyyuu baay'ee tokko gaariidha jechuudha. Rifeensi shamaraaf kennaa dhumaanii miidhagina. Haala kana yoo fayyadamtan baay'ee tokko gaariidha. Asumaan immoo waa'ee zayitii gaaffiin tokko jira jechuudha. Zayit zayituunii olii boilii yookaan zayit zayituunii warri fayyadamtan zayit zayituunii xiqqoo ishee bullussuu qabdu. Iddoo tokkotti obboloonni tokko anillee garuu qabbanaas dibachaa nan ture isinin sobu ho'isees dibachaa nan ture. Iddoo tokkotti namoonni namoota tokkotti harrii fida jedhu. Kanaafiyyuu dirqama ho'isuu qabdu jechuudha. Zayit zayituunii warri dibattanu zayit zayituuniidhaan akkasitti dhugdanii kaa'uu dandeessu. Akkasuma zayitii boqqolloo zayitii nyaataa illee godhachuu dandeessu. Akkasuma zayitii noormaalii zayitii kan rifeensa keessanii yookaan kan rifeensaa jechuudha. Sananii dhugdanii keessanii fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Kan isin danda'ame fayyadamtu garuu sirratti zayit zayituunii immoo bullussuu qabdu jechuudha. Warri dibattan xiqqoo ishee danfisuu qabdu jechuudha. Haala kanaan eegan itti nannaqee fixee walitti raasaa jira jechuudha. Calleedhaan akkasitti raasa. Egaa kana booddee kana xumuree booddee nanka hamman guyyaa miiccadhuu fi inni torbee ga'utti akkasumatti ta'a jechuudha. Haala kana yoo fayyadamtan baay'ee tokko gaariidha. Walitti aansitanii yoo fayyadamtan dhugaa dubbachuuf ji'a lamatti jijjiirama guddaa hin argitu jechuudha. Dibanni kun baay'ee rifeensa keenya faayidaa guddaa kan qabudha. Haala kana yaalaatti fayyadamaa jechuudha. Ani zayitii isaa beekan nan xiqqeesse jechuudha. Biyyaansi kun ji'a tokko yookaan torbee sadii nan dibadha jedhee yaada. Viidiyoon irraa kana fakkaataa isinitti tole laayik sheer gochuun na jajjabeessaa. Anumti mataan kooyyuu viidiyoo kanarra deebi'ee ofuma kootiin ilaala jechuudha. Sababiin isaa namni gaafa dadhabbii isaa tokkotti bu'aa argatu baay'ee gammada mitiire. Anis immoo akkasuma natti fakkaate jechuudha. Egaa hundumti keenya iyyuu wanta itti xiyyeeffannee fi wanta itti yaadne goone tokko wanta xiyyeeffannoon goone tokko irratti milkaa'uu dandeenya jechuudha. Asumaanii gaaffii keessanii fi deebii guddaa argattu jedhee yaada. Tariitii eegdanii haalaan hordoftanii yoo fayyadamtanii baay'ee faayidaa guddaa argattu jechuudha. Anis illee kan hin amma isinii qoodu kun obboloota koorraa warreen duraa wantoota kana godhatanirraa fayyadamee yookaan ilaalee hojjetadhee faayidaa guddaa eegan irraa argadheen jechuudha. Viidiyoo irratti isiniif hojjechuu kan hin jalqabe jechuudha. Namni waanuma facaasee haammata waan facaasee tokkommoo firii isaa hin dhabu jedhee namana jechuudha. Kanaafiyyuu kana fakkaata jechuudha. Rifeensa koo haala kanaan haalaan dibeen iyyuu sirriitti lallaafifadha jechuudha. Rifeensa keenya wanta hundumtu murteessaadha isiniin jedha. Nagaa naaf ta'a. Baay baay.